Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyootiin kan jaallattan, Waaqayyoos kan isin jaallatu, bakka adda addaa teessanii SLTV hordofaa kan jirtan, bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu akkam jirtu. Kam yoo nageessanii, Ameen. Galata Waaqayyoo jennee akka galateeffannuudhaaf sa'a kana eebbisee qulleessa kan nuuf kenne Waaqni abboolii keenyaa maqaan isaa kan galatoomeedhaaf kan ulfaatan nuuf haa ta'u. Irraa addan baatuutii qulqulleettiin haati keenya dubaroo Maariyaam, ergamoonni, raajonnii fi duukaaboonni, qulqulloonni, toloonni hundumtuu aboo Waaqayyoo isaaniif kennetti kan galatoomaniidhaaf kan ulfaatan nuuf haa ta'an. Akka eeyyama Waaqayyootti hiikoo galata Maariyaamii kutaa xumuraa walitiin baranna. Waaqayyoo icciitii raajotaadhaaf kan ibse, duukaabotaatiin kan gargaare, akkasumas immoo hayyoota waliin kan ta'e onoofsiniidhaaf icciitii isaa akka nuuf ibsuuf fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Tafasii oo Beetelehem agaroomu lanabiyaat, biyya raajii raajotaa yaa Beetelehem tafasii gammadi, maqaa biyyaan namoota waamuu isaadha. Ilma Itoophiyaa nama Afrikaa akka jedhu. Isma bahaa beekii tawalla Kiristoos daagmaa Addaam lammaffaa kan jedhamu Kiristoos sirraatii dhalateera hoo. Dabalatas tafasii oo Beetelehem hagaroomu lanabiyaat, biyya raajii raajotaa yaa haadha buddeenaa yaa giiftii keenyaa tafasii gammadi, gammachuun siif ni ta'a. Leheem jechuun buddeena daabboo jechuudha. Wa'aamsi'u leheemoomu lelewaawiyaan leheemoomu wusta'aafoomu akka jedhu. Isma bahaa beekii tawalla Kiristoos daagimaa Addaam lammaffaa kan jedhame Kiristoos amanneekii sirraa biikii amalakeen dhalateera hoo. Gooftaan Addaamiin maaliin fakkaataa akkas jedhe yoo jedhani, bocaan bifaan Addaam dachee qulqulleettee irraa akka argame gooftaanis durbummaan dhalateera hoo. Dabalatas Addaam badii balleesseen namni hundumtuu akka miidhame gooftaanis arjummaa isaan namoota hundumaa fayyiseera. Kama yaagbi'oo ለአዳም ቀዳሚ ቢሲ ምድር ውስተ ገነት ይስዓር ፍታ ሞት ኦ አዳም መሬት አንተ ወትገብእ ውስተ መሬት ግባ ሴን yommuu jedhudha. Qibaa piisaa kan jedhu qibaa magliita warq tigabbira kan jedhu gibarra jedhanii akka hiikani. Yaa Addaam dachee turte ammas gara dachummaa keetti deebi'i kan jedhu murtoo du'aa balleesse nama jalqabaa Addaamiin du'a irraa gara jireenyaatti, gidiraa irraa gara kabajaatti deebisuudhaaf Addaam lammaffaa kan jedhame gooftaan eminneekii sirraa biikii amalakeen waan dhalateef gammadi, gammachuun siif ni ta'a. Kanas fakkeenyaan dubbateera. Arba guddaa, arboota gurguddoo, arba dargaggeessa jira. Arbi guddaan kun kumbiin isaa kan cime, buusaan isaa kan jabaatedha. Hin dacha'uu fi hin diriirfamuu fi boqonnaa yoo barbaadu tabba muka barbaadee itti hirkata. Adamsitoonni muka itti hirkatu ilaalanii muka sana naanneessanii muranii jiguuf xiqqoo yommuu hafu akka hin shakkinee fi hurraa murame funaananii isa muranii dhoqqeen dibanii deemu. Biyya nagaa jedhee itti hirkata. Isa fudhatee kufa. Akka hin kaanee fi kumbiin isaa kan cime, buusaan isaa kan jabaate waan ta'eef ka'uu dadhaba. Achuma ciisee ni iyya. Arboonni gurguddoo iyya isaa dhaga'anii ni dhufu. Isaanis akka isaa kumbiin isaanii kan cime, buusaan isaanii kan jabaatedha. Isaaniif hin dacha'uu fi hin diriirfamuu fi waan ta'eef isa waliin ni iyyu. Arbi dargaggeessi iyya hunduma isaanii dhaga'ee ni dhufa. Innis kumbiin isaa kan hin cimne, buusaan isaa kan hin jabaannedha. Ni dacha'aa fi ni diriirfamaa fi kumbii isaa jala, buusaa isaa jala galchee isa kaasa. Kunis fakkeenyadha. Arbi guddaan fakkeenya Addaam, adamsitoonni fakkeenya agaanintootaa, mukichi fakkeenya muka balas, arboonni gurguddoon fakkeenya raajotaa, arbi dargaggeessi fakkeenya gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosidha. Arbi guddaan sababa mukaan akka kufe, Addaamis sababa muka balasii muudama isaa irraa bu'uusaaf aangoo sadarkaa isaa irraa ta'e kufuusaaf fakkeenyadha. Kumbiin isaa kan cime, buusaan isaa kan jabaate waan ta'eedhaaf ka'uun akkasitti ulfaate, Addaamis amalli qulqullummaa isaa waan xuraa'eef kadhannaa kadhateen aarsaa dhiyeessee fayyuu hin dandeenye. Achi ciisee iyye jedhee gaabbii galuu isaa dubbachuudhaafidha. Iyya isaa dhagahanii arboonni gurguddoon dhufanii yeroo yerootti raajonni ka'uu isaanii dubbachuufidha. Isaanis kumbiin isaanii kan cime,
buusaan isaanii kan jabaate waan ta'eef isa kaasuu akka dadhaban qulqullummaan amala jalaa xuraa'e waan tureef kadhannaa kadhataniitiin aarsaa dhiyeessaniitiin addaamiin fayyisuun hin danda'amneef saraayina saba wa'iyya haa'eewwan fawwasnaha labaabiloon wayita fawwasat tsarqana koona kama tsarqa tiktoo akka jedhu isa waliin akka iyyan ans haayileeka fannu edeeka humna kee kaase harka kee ergi jecha kadhachaa jiraachuu isaaniif fakkeenyadha. Iyya hundumaa dhagahee arbee dargaggeessi akka dhufe gooftaanis ansa haayileeka fannu edeeka kan jedhu dhagahee samiiwwan irraa bu'ee dubaroo maariyaam irraatti dhalate amala addaama amala isaa taasifachuu isaa dubbachuu ibsa. Kumbiin isaa kan hin cimne buusaan isaa kan hin jabaannedha ni dacha kumbii isaa jala buusaa isaa jala galchee akka kaase amala addaam amala isaa taasifatee addaam irratti murtoowwan murteeffaman gidiraawwan hunda fudhatee addaam fayyisuu isaaf fakkeenyadha. Wabo'a egzi'ina wusta kullu tsawaata makaraa intabaatti amakkaran tsalaa'ii akka jedhu. Haba hallawat bizihiit ኃጢአት በህየት በዚህ ጸጋ እግዚአብሔር cubbuun erga baay'atte kennaan waaqayyoo ni baay'ata. Cubbuun yoo baay'ate murtoonni cima malee kennaan waaqayyoo ni baay'ata yoo jedhan bakka cubbuu dhugummaan tolummaan galee waan lakkaa'ameefidha. Dabalatas gooftaan nama kan ta'e guddinsa yookaan baay'ina cubbuun malee abaarsa cubbuu duriin miti. Abaarsa cubbuu duriin nama ta'e osoo ta'eera ta'e namoonni booda addaamii fi hewaan fayyisuuf dhufe malee nuti hoo kadhanneen aarsaa dhiyeessineen fayyini jedhu turani. ሶበሰ መጻ እግዚእነ በጥንተ አብሶ ኮነት ሞቱ ለቤዛ ብዙሃን ወይም አምኑ ቦቱ akka jedhu. Dabalatas addaan waliin dhuftee turteeti ifa uffatee ifa ta'e yommuu argu addaam cubbuun erga baay'attee kennaa waaqayyo akkana baay'atti jedhee hayyuunni ajaa'ibsiifata. Sa'aalilana ቅድስት arba dargaggeessa kan jedhame ilma kee irraati tsiniit badingilinnaa durbummaan kan cimte sirguut baqiddisinaa qulqullummaan kan badhaate yaa giiftii keenya kennaa isaa kabaja isaa akka nurraa hin fudhanneef hin fageessineef nuuf kadhadhu beekumsa isaa hubannaa isaa nurratti boci nurra bulchi. Titfessaa wasthaasee kulluu nafsita kulluu sab yommuu jedhudha. Beekumsa sammuu nama hunda alaa fi keessa gonka gammade. Misle malaa'iktii sabbihuwwoo lakiristoos niguus sami'a kan of keessaa qabudha. Ergamoota waliin akka ergamootaatti mootii Kiristoos yommuu galateeffatan dhageessee ይጸርዩ ወይብሉ yommuu jedhudha. Iyyaa akkana jechaa ስብሐት ለእግዚአብሔር በሰማያት foon waaqa ta'eef abbaa fi hafuura qulqulluu waliin galanni ta'eef wasalaam bamir dachee irrattis araarri jalqabe. Simratuu lasab namaaf bilisummaan isaa akka kennamuuf akkana jechaa dabalatas ስብሐት ለእግዚአብሔር በሰማያት dubbisa osoo hin barbaadin namni waaqa ta'e wasalaam bamir waaqni nama ta'e simratuu lasab jaalalli namaa isa moo'ee waaqni nama yoo ta'u jedhee namni waaqa ta'e kan jedheef isa gubbaaf kenna. Dabalatas ስብሐት ለእግዚአብሔር በሰማያት ergamoota biratti galanni ta'e wasalaam bamir ijoollee addaan birattis tokkummaan ta'e jedhe guyyaa dhaloota gooftaa eegdonni ergamoonni eegdota waliin tokko ta'anii galateeffataniiruuti. Yoom ahade mareeta koonu malaa'ikti wasab kama yisabbihu lakiristoos niguus baqaala amiin akka jedhu. Simratuu lasab yeroo sana jaalalli namaa isa moo'ee waaqni nama yommuu ta'u isma sa'aara zatikaa kan dura abaarsa foonii fi abaarsa lubbuu balleesseeraati. Astahafara ኃጢአተ በዲበ ምድር ወሰአረ መርገመ በዲበ ዕፀ መስቀል አብጠለ ሞተ በሲኦል ወነሰተ ሙስና በውስተ መቃብር akka jedhu. ወነሰተ ምክሮ ለጸላኢ መሪ ኦጉማ ዳብሎስ jalaa diige. Foon bofaa keessa bulee yoo dogongorsu foon namaan dhokatee isa mo'eeraati. ወበከበተ ሀባ ሰይጣን በጉህሉት ውስተ ሥጋ ከይሲ እስከ ተሰልጠ ወፀና ላዕለ ፍጥረትነ እምቀዲሙ ከማሁ ኮነ ድነትነ በተሰውሮተ ቃለ እግዚአብሔር በዘመድነ akka jedhu. Dabalatas foon awwaalcha keessatti bosobosiiseen tortorseen lubbuuwwan si'ool keessatti hidheen jiraadha jedhee mari'atee ture. Foonii fi lubbuu inni irratti mari'ate waliin tokko ta'e waloomee isa mo'eeraati.
ለሀገር ጽኒት ቦአ ጠቢብ ወነሰተ ጥቅማ ወዘይትወከሉ ሰብ ረሲአን ላይሌሃ መንክር ዘሞኦ በዘሊሁ መንክረ ከመይትሃየድ አከጀዶ አኮ መንክር እመሞኦ ሀያል ለድኩም መንክርሰ እመሞኦ ድኩም ለሀያል አከጀዱ ደበለተስ ጃለቴ ፈኖ ዳቤን ኢሰሞ ኤራቲ በዘአት ከለ ተሰደ ወበዘመከረ ተሃፍረ አከጀዱ ወሰጠተ መጻፈ ኢዳሆሙ ለአዳም ወለሔዋን ክታበ ኤርገን ጀዴ ተርሳሴ ጀዴ መሌ በሌሴ የሙ ጀዱዳ xalayaa addaamiif heewaan balleessee fi dabalatas akka jirutti ni ta'a jedhee idaan xalayaan akka beekamu cubbuunis gidiraan beekamteetti daabiloos addaamii fi heewaan irratti golgituu dukkanaa golge gidiraa isaanitti baay'ise maqaa garbummaa keessanii barreessitanii osoo naaf kennitanii bulchiisummaa isiniif hin salphisa ture isaaniin jedhe isaanis addaam gabruu ለዳቢሎስ ሔዋን አዳመቱ ለዳቢሎስ አዳም garbicha ዳቢሎስ ሔዋን garbittii ዳቢሎስ jedhanii barreessanii kennanii fi barreeffamni hoo hin jiru nurratti haa ta'u jedhaniiru inni karaa beekeen addaam gabruu ለዳቢሎስ ሔዋን amatu ለዳቢሎስ jedhee dhagaa lama irratti barreessee tokko Yordaanos keessa tokko Si'ool keessa kaa'eera Yordaanos keessa kan kaa'e gooftaan yommuu cuubamu akka leeleetti baqsee akka supheetti caccabsee daakee isaaniif balleesseera Si'ool keessa kan kaa'e guyyaa jimaata qaama lubbuun bu'ee lubbuuwwan yommuu baasu balleesseeraafiiti akkana jedhe dabalatas ወይመጽ እኩይ ፍልስጣ ጸሐፊ ወተመያን ጸሐፌ ተመያንም jedha guyyaa guyyaan cubbuu hojjenne barreessuun gara waaqayyotti kan dhiyeessu hamaa kan ta'e filisxaa kan jedhamu jira har'a luboonni waaqayyo sinaa hiiku yommuu jedhan qunca'ee kan kufu waan ta'eedhaaf akkana jedhe ወረሰዮሙ አጋዚያን ዘተወልደ ለነ በሀገረ ዳዊት መድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ብየ ዳዊትቲ መጋለ ዳዊትቲ አመለ ዳዊትን kan dhalate kan nuuf dhalate qorichi keenya ኢየሱስ ክርስቶስ አዳሚif ሔዋንን bilisa isaan baase isma infira karsika anabbar diba manorika kan jedhe akka gahe raawwate ibsuudhaaf daawitiin kaase sa'aali lana ቅድስት አዳሚif ሔዋንን bilisa kan baase ilma kee irraati tsinit badengilina durbummaan kan cimte surguut baqiddisinaa qulqullummaan kan badhaate yaa giftii keenya kennaa isaa kabaja isaa akka nurraa hin fudhanneef hin fageessineef nuuf kadhadhu beekumsa isaa hubannaa isaa nurratti boce nurra bulchi birhaan zabaamaan saraqa ni bahee jedhee tureeti amma ifa kan ta'een birhaan ifa ta'e jedhe ifa dhugaa jedhe ifa addunyaa kanaa irraa adda yommuu baasudha ifa addunyaa kanaa samiin taa'umsi lafa ni dhorka gannii fi bonni halkanii fi guyyaan itti jijjiiramu isa irratti garuu kun hundumtuu hin jiruuti waalbo ጽልመት ውስተ መክፈልታቴው እስመ ጸዳለ ብርሃን ዘእምውስቴቱ ይሰርቅ ወይዐርብ ወይትጋባ እስመ ጽልመትኒ ይጸልም በሀቤከ አከጀዱ ዳዊት ዚያበር ለኩሉ ሰብ ለለ ይነብሩ ውስተ ዓለም ለና ለን ጎሰ ተኮል ለእግዚአብሔር ለዘረዳ አነ ለካህናት ለደቂቀ አሮን ለእስራኤል ለርቱዓነ ልብ ለጋዮስ ለሁነ ለመራት ለቢሲታ በግኡ አከጀዱ addunyaa kana irra namoota jiraataniif beekumsa kan ibsu ifti dhugaa beenta fiqrasa matsaa wusta aale kitaabni icciitii malee seerluu gahin dheeguuti kan ibsu jedhee ni dhufe jechuun dubbate dabalatas ifa yommuu jedhu isaaf mul'ate jaalalli namaa simmoo duudhaaf dhufte jedhee hayyuun ni dhiyeessan ወኩሉ ፍጥረት ተፈሳሐ በመጻቲከ ተፈሳሐ ኩሉ ፍጥረት yommuu jedhudha namas ta'uu keen uumamni hunduu ni gammade uumama kan jedhamani ergamootadha gammachuun isaanis nuuf waan raawwateefidha astahaam moota ahaaw abiyyaan kama zalanuusaan akka jedhu ergamoonni akka obboleessa hangafaa addaam akka obboleessatti quxusuudha obboleessi hangafaa obboleessa isaa quxusuuf waan raawwateefin akka gammadu ergamoonnis nuuf waan raawwateen ni gammadu ወይረኤዩ ሰናያተ እንተ ትከውን ለካልአን ከመዚአሆሙ ይእቲ akka jedhu dabalatas mataa isaanii waan raawwateen ergamaniin nama ta'uu isaa raajotatti kan himan ergamootadha kana irraa ka'uun hojjaa gabaabaan garaa dhiphaan murtaa'ee arganii ስብሐት ለእግዚአብሔር በሰማያት ወሰላም በምድር jedhanii sagalateeffatanii kabaja irratti kabaja kennaa irratti kennaa ulfina irratti ulfinni isaaniif dabalamee fi gammadaniiruti
Dabalatas uumamni hundi kan jedhaman ijoollee Addaamidha. Dibata gammachuu afura qulqulluu argatanii gammadaniiruuti. Dabalatas uumamni hundi kan jedhaman bineeldotaa fi bineensotadha. Gammachuun isaanii nuuf kan nuuf raawwateen. Ijoolleen Addaam akka gooftaa, bineeldonnii fi bineensonni akka maatiidha. Maatiin gooftaan isaanii yoo muudamee fi yoo badhaafamee fi akka gammadan. Dabalatas mataa isaaniin kan raawwateen sabaati kaatu uummanni durii bishaan badinsaa yommuu badan isaanis isaan waliin badaniiru. Uummanni Sodoom ibiddaan yommuu badan isaanis isaan waliin badaniiru. Amma garuu gooftaan keenya Addaam uumaa isaa waliin erga araarame kun hundumtuu nu hin argatu yommuu jedhanidha. Qofeessi baay'ee tokko akka arge guyyaa dhaloota gooftaa keenya nyaata isaa osoo qotatuu kurupheen tokko naannoo Qaaraatti yoom tawalda madaanii aleem yoom tawalda kasaata biraan yoom tawalda beezaa kulluu aleem jecha yommuu utaaltu arge qulqulluun Efreem wa kulluu fixreetti tafassaa bamatsaatee kan jedhe kanadha jedhee kabajee ooleera. Ismaadaan koola addaamsiteet addaamiin dogongora irraa fayyiseeraati. Maali dogongorri muka balas nyaachuu miti yoo jedhan sababa dogongoraan gidiraa dhufe irraati isa fayyiseeraati. Waressaayikaa lahewaan agaaziita imtsaayiremoot giiziita yommuu jedhudha. Hewaaniinis dhiphina du'aa irraa bilisa ishee taasiseeraati. Waab kanna manfasa lidata yommuu jedhudha. Kitaabni maxxantu abbaa raawwataa waliin dubbisuun bartee isaadha. Sittata libs nifqataaboot xafarabeet akka jedhu dhaloota raqiiq nuuf kenne dabalatas akka jirutti ni ta'a jedhe kennaa habta dhaloota nuuf habti yookaan kennaa dhaloota nuuf kenneeraati. Baraknaaka misla malaa'iktika ergamoota waliin akka ergamootaatti ni galateeffanna. Dhaloonni gooftaa keenya ergamoota waliin wal nu qunnamsiisti. Akkoo sabbaayiti toomu zayifaqqidiwwo lazii lidat allaa malaa'iktinii wala liqaanii malaa'iktinii akka jedhu ifaqqidiwwo kan of keessaa qabudha. Sa'aa lilana qiddiis ifa kan jedhame ilma kee irraati tsiniit badingilinnaa dirbummaan kan cimte sirguut baqiddisannaa qulqullummaan kan badhaate yaa giiftii keenya kennaa isa kabaja isa akka nurraa hin fudhanneef hin fageessineef nuuf kadhadhu beekumsa isa hubannaa isa nurra bulchi. ውዳሴ ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ ዘትነበበ ዕለተ ሰሉስ ይህ ኩን ጉባኤዳ ነው አትርሱ የአባ ኬኛ ሀጀን ነው።